Arabaa dhufte. Oduu. Ilma madaamirraa jaalalaan na qabe. Maal Abbaa kee manaa taatere? madaamirraa jaalalaan na qabe. Abbaa Obboleessi barbaaderraa isin qabu fuudha jennaan nan jaalalti. dide. Intala Na dhoqqee fuudhuuf tana hidha. dhugaa rabbi Ganaa miidiyaa wal kanarraa fuudhuuf jennee wal balleessumaaf jaallanne sin jirra. dhiphise garuu Mee intala dhugaa sammuu jedhime furrii. Alaamaa biyyaa baate maa wallaaltaa obboleettii keenya. Ati maal Arabni kee koo zarii beekta? keetiin sin jaallatu, hojii keetiin si barbaada Qoshaashaa. malee. Qoshaashaa Beektamni. akka keetii kana ijoollee biyya Arabaa maqaa balleessaa Ituma jirtu si saree. fuudhee immoo arabni jechuudha. Rifaatti. Gizaawii si wajjin gammada malee daa'ima si waliin dhaluudhaaf karooran qabu. Situ karoora Maaliifi? qaba malee shamarran biyya Beekta Arabaa maal akka jechuun jedhamu. ikkoo akka shaamaa ofii Qaanfiidha ishiiti biyya maatii isaanii ishiiti keessaa gattee zeegaa biraa ofii fuudhu. ishiiti dhiiga ishii fixattee maatii Hin ishiiti barbaadan. jijjiiraa jirti. Saree akka Akka keetii jedhi kana madaamitti shamarran mi biyya Arabaa bishaan ushaa. ho'aa Ijii fuulatti si aanattuuti arabni jechuudha. maashiin tun Eeggadhu intalli akka jedheetti dhoqqeen tun miti. dhugaa Yoo waaqayyoo dhuguma eessumaa nama taatetti baate. akka jedheeti. Of Akka dhuftee sattari nutti mucatti haasoftu. of sattari. Camlaaqochi Ana waan akka gadi keetii baatan kana kan wallaaltan alaamaa cablaaqqaa keessan si'i kan saree. wallaaltan. Birrii fettanii kan isin waan hin ta'in hin jiru Iji bara. qoshaashaa Iji birriidhaan birriin hojjetanii fidanii jijjiiratu saree. qimamee Ee. abbaa manaan kee mana keessaa si lolaa? Torbeetti si'a meeqa si lola? Dhugaa waaqayyoo maqaa Mana dhiiraa isaa malee dhiisii deemi. naasoftu Dhugaa rabbi maalee wayi si waraanee si ajjeesa, wayi asiidii sitti naqee biyyarraa si balleessa. biyyee si haa Kanaaf nyaattu. namni si lole si jaallataa hin jiru jechuudha. Iji Qimamee qoshaashaa. abbaa mana dubartoota anaaf hin taane sooshaal miidiyaa kanarraa waa'ee isaanii dhiisanii waa'ee dhiiraa dubbatu. Si'a Dhiiraaf waa'ee xabaqaa dhiiraa ta'u. dubbatu si jammar saree Bor akka mana keetii keessa kana kan waa'ee girgiddaatti dhiiraa rukutamu burqaasu isheedha. dhiirri ikkoo Bor dhiirri kan mana keessaa yoo waa dubbatte zimmi jedhi kan jedhamu isheedha. As teessee garuu sooshaal miidiyaa irra Badeesi dhiironni naana jaallatan jettee malaaxaa ashqaabbatte. malaaxaa akka keetii kana kan maqaa By the way shamarran biyya Arabaa dhiironni nyaachaa jiru. nama fiilla Ati fiitii gizee dubbatu mara jaallatu malee hojiin nama kee waa'ee isaaniif dhiiraa dubbatu hin malee waa'ee jaallatani. biraa hin haasaa hin Nama jirtu isaan bafuttu gargaaruufaan jaallatani bakka dhiirri. maal Dhiirri akka ta'e gargaaruu beekuu barbaada malee jaalalti irraa si gargaaramuu qabe hin barbaadu. ta'ee Kana fiqiruma beektu. isaatti ta'ee bakka Na jaallata waa'ee jettee dhiiraa sobdee waa'ee malee isaan naasoftu odeessi waa'ee waa'ee kee iyyuu bilginnaa hin malee beektu ati. naasoftu saree sareedhaati Shamarroo ijii tokko tokko jechuudha ushaa hundallee miti. hundallee Jirtu gaariin miti. immoo cimtuun Intala tana jabduun odoo jira kaayyoo ani karoorri ofii odoo kootiif mirgi dursa koo itti ta'e aanee nama nan ishii biraadhaaf kan kukkuta dhugaa jettan immoo waaqayyoon intala tanaani idimeen keessan jechuudha. haa dheeratu Ushaa. isin.